Namni Nabi Muhammadin manaamaan arge jechuudhaaf qabatama isaanii ka wayta sahaabaan ijaan argan sani walitti galuu qaba jedhan ka ati manaama agartee wajji. San beekuudhaaf immoo waan sahaabaan irraa himan irraa gabaabsee isinii himar. Qophii jirtanii? Dura dursoo matarraa gadi eegalla rifeensa isaanii irraa. Rifeensi Rasuula Rabbii sallallahu alaihi wasallam luuccaa gadi diriiraa of gataa of gadhabaa sanii miti. Walaysa qaxixan rifeensa akka biyya lammii biyya Afrikaatii fi namoota garii goggogaa sanii miti rifeensa Rasuula Rabbii. Wakaana bayna dhaalika qawaamaa jiddu galeessa rifeensi isaanii irra dheeratee yeroo tokko tokko qofa ceekuu bira dhaqqaba malee irra baay'inaan rifeensi rasuula rabbii gurra kana bira gadi hin ta'u sallallahu alaihi wasallam. Laa yujaawizu shahmata udunayhi salawaatu rabbii wasalaamuhu alayhi. Yeroo jalqabaatiif osoo Makkarraa gara Madiinaa hin galiin rifeensa gara fuulduraatti gadi filan Rasuulli. Rifeensa isaanii asirra ciisa. Fuuldura kana gadi filan. Duuballee gad jiga fuulduratti. Erga Madiina galan Jibriiltu duubatti illeen filinii duratti illeen filinii bitaa fi mirga gadi fili jedhee Rasuula Rabbiiti. Sallallahu alaihi wasallam. Rifeensi isaanii gurraacha qulqulluudha. Arrii hin qaban Rasuulli. Irra aakira umriititti arriin muraasni takka itti baate. Arriin Nabi Muhammad bakka afur jirti. Takka alaa anfaqatihi as jala gartanii bakka kana. As jalaa qaban Rasuulli Rabbii arrii muraasa xiqqoo takka. Afkarroo jettiin Oromoon. Afkarroo kana anfarroo jedhanii. Kana immoo afkarroo. Warri afaanii as keessa jirtan hin beeytanii. Kana afkarroo jedhaniin kana anfarroo jedhanii. Afkarroo kanarraa arrii muraasa qaban Rasuulli. Arriin isaanii lammaffaan asii fi sadghayni yookiin dhabanee bakka jedhan kana lama asii fi asiin qaban Rasuulli Rabbi arrii. Arrii xiqqoo takka asii fi asiin qaban. Meeqa? Sadi. Afraffaan immoo inda mafraqi ra'sihi walakkaa Walakkaa rifeensa isaanii bitaa mirga kanarraa arrii xiqqoo takka qaban. Waliigala arrii isaanii sahaabaan bira teettee lakkooftee 18 jedhan. Arrii Nabi Muhammad irra jirtu salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi. Rifeensi isaaniitii fi gurra isaanii wayita himtu Aishaan rifeensa isaanii kana keessaan gurri wayita as bahu ji'a yookiin addeessa dukkana halkanii keessaan as bahe fakkaata. Rifeensa gurraachinaa fi diiminna gurraa. Sallallahu alayhi wasallam. Wakaana ajla aljabiini aw ajla aljabha. Kallachi isaanii kun ifa bahaadha, miidhagaadha, ifaadha, guddaadhallee. Wakaana kabiira aljumjuma. Buqqeen Nabi Muhammad kana buqqeedhanii rifeensaa fi mataa buqqeen mataan kun guddaadha Rasuula Rabbii. Akkuma warri saayikooloojii lafa kaa'utti nama mataa guddatutu hooggansa danda'a jedhan obsallee namni mataa guddatu matama kana guddatu nama akkasii obsa danda'a jedhan. Hoggansa illee nama mataa guddatu danda'a jedha warri kun rifatinaa warri mataa xixiqqaa hin rifatinaa rabbi isiniifillee waan kenne qaba nama kamiifu rabbi takkaa nama tokko hin zollomne rabbi wamaa kaana rabbuka dhallaama rabbi nama hin zollomu akka fedhe uuma malee Mataa guddatan Rasuulli Rabbi. Rifeensi isaanii wayta yeroo garii salaataaf sujuuda rukuu'a bu'an fuuldura kana gadi jiga. Yeroo garii akkana ol deebisan. Sallallahu alayhi wa sallam. Aggaarri isaanii guddaadha. Aggaarri Rasuula Rabbi. Oromoon kan aggaara jetti. Kanatu nyaara jedhama. Kun nyaara addan beeku amma namni garii. Aggaaraa fi nyaara addan beeku. Nyaara jechuun ka ija keessaa kana. Aggaarri isa gubbaa kana. Rasuulli Rabbii isa kana akka baatii amma dhalatteetti caba malee akkanatti hin diriiru. Bifa kana jira akkanatti gadi caba. Jidduu aggaara kana jidduutti Rasuulli Rabbii rifeensa xiqqoo takka qaban. Sallallahu alaihi wasallam. Nyaarri isaaniillee baay'ee baay'ata jedhan rifeensi nyaara isaanii baay'eedha. Yoo fageenyaa laalte waan isaan kuulatan fakkaata. Osoo hin kuulatin waan kuulatan fakkaata yoo laaltu fageenyarra. Dhedheeraadha. Baqaqni ija isaaniillee ija gurguddatan Rasuulli Rabbi iji isaanii gurguddaadha. Ija xixiqqaa miti. Iji isaanii gurraattiin keessaa gurraattii qulqullu. Adiin immoo xiqqoo hidda diddiimaa qabdi jedhan. Hidda diddiimaan beektanii adii keessatti sun mallattoo gootummaati jedhan. Namni goota, namni gootummaa qabu wanni beekamuun ija isaa keessa ija diddiimatu mallattoo gootummaati. Beekamaadha taarika keessattis xabii'a banii Aadamittis beekama. Rasuulli Rabbii xiqqoo ija diddiimatan keessi isaanii. Funyaan isaanii qaccirraa aqnal anf qaccirraa haga qacceetti wal qixa. Xiqqoo bakka hadabaa bakka asii ol kaatu lafee asirraa tana gartanimi bakka tanaan xiqqoo ol ka'a rifeensi rasuula rabbi funyaan rasuula rabbii. Fageenyaa yoo laaltu yeroo garii aduun bakka tanarraa calaqqisti jedha rasuula rabbii akka waan nuura asirraa qabu ifa jedhan funyaan isaanii sallallahu alaihi wasallam. Yoo fageenyaa laaltu nabi Muhammadi waan isaan akkan ol jedhanii deeman fakkaata. Yoo bira geettu sababa funyaan dheeratu irraa jechuudha waan isaan akkan ol jedhan fakkaatedha. Yoo bira geettu isaanii akkanuma deeman bira geetta. Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam baay'inaan fuulallee ol hin laalan gara samii. Wayita kophaa jiran qofa ol laalan malee wayita nama bira jiran lafa laalan baay'inaan rasuulli. Ija keessa nama laalan sallallahu alaihi wasallam.